maqaan waaqayyoo kan eebbifame ta'u harka keenyaaf gara keenya gara waaqayyoo fuudhee yeroo kana waaqayyoon galateeffannaa cubbuun keenya nu dhiifameera gooftaan keenya fannoo irratti anaafsiniif buusaa dabarsee dhiiga isaa dhangalaase nu fayyiseera kanaaf waaqayyoon galateeffanna ulfina laannaaf yeroo kana isa ulfinni ta'uuf sagaleen ta'uuf isaaf galata laanna yeroo kana maqaan waaqayyoo kan eebbifame ta'u sagalee waaqayyootu maal jedha lama sadii taatanii lafatti maqaa kootii walitti qabamtan ani isin gidduutti argama maqaan waaqayyoo kan eebbifame ta'u kana godhaan jenne horii kaffalaan jenne lamaaf sadiif maqaa kootiif lafatti qabamtan ani isin gidduu jira haleluuyaa gidduu keenya jira hafuurri waaqayyoo keenya akka sagalee isaatiitti nu wajjin jira nan jira jennaan jira inni ameen nan hojjedha jennaan inni hojjeta galanni waaqayyoof haa ta'u akka waaqayyo nu gidduu jirutti akka hafuurri waaqayyoo gidduu keenya dhangala'aa jirutti ulfina isaa laannaa haleluuyaa galanni siif haa ta'u ati shaadaa'idha akka namaa miti ati jennaan waaqayyoo keenyaan galanni isaaf haa ta'u haleluuyaa galanni siif haa ta'u yaa waaqayyo ulfinni siif haa ta'u yaa waaqayyo galanni siif haa ta'u yaa waaqayyo gidduu keenya jirta gooftaa hafuura keetiin gidduu keenya jirta hojii kee hojjechuudhaan gidduu keenya jirta as na bira jirta jennaan waaqayyoon as ana nan ta'anta hafuura koo caalaa nan ta'anta ati nu gidduu jirta hafuura waaqayyoo hidhaa hiikuudhaaf nu gidduu jirta saba keenya isa ganama kana safarii gochaa jiru isa beelli gubaa jiru isa manni dhaabestuu gootaa jiru saba keenya waaqayyoo isaanii wajjin jira nutti fakkaatu ta'a tarii garuu waaqayyoo isaanii keessatti hojii qaba rakkinaaf dhiphina keessatti waaqayyoo humna isaa agarsiisuudhaaf saba keenya wajjin jira beela'aa keenyaaf rakkataa keenyaaf dhukkubsataa keenyaaf jira waaqayyo ganama kana yommuu waaqeffannu waa'ee saba keenyaa yaadata hidhaa isaanii hiikka'ati rakkina isaanii keessaan baafati haleluuyaa yesuus ati akka namaa miti akka namaatis nama ni ilaaltu saba keenya yaadatta waldhaalaa keenyaaf rakkataa keenya yaadatta haleluuyaa yesuus amantiidhaan waaqayyo irratti dhiyaanna waaqayyo jira haleluuyaa jira gidduu keenya furii waaqayyo hidhaa hiikuudhaaf jira saba keenya gargaaruudhaaf jira waaqayyo nu wajjin jira furii waaqayyo haleluuyaa
Omega,